Kun jabbaari sila sinuun fedhee deemsa karaa khayri dhugaadhaa fi cubbuu nu baafte gargare wanni diiniin tolle biqile hin daraari burqaa summii goysinuu keessaa tahaari maaloo harka kee jira tumsii nu gargaari gooftaa muddaa furaa furmaataan nu furi sabaataa fi sabri nu dhaabi yaa Allah أشرف المرسلين محمد الأمين صاحب الرسالة ستر kanneen koo nuuf ta'i yaa Rabbi guyyatti salphinaa nun saaxilin aybi mee nuuf araarami waan yakkine zambi qalbii muumintootaa walitti nuu qabi obbolaa akhiraa jiran sharqiif garbi mahabbaaf jaalalaa jidduutti nuu dhaabi waan tokkummaa keenyaan taane nurraa qabi hamtuu deeniin tolle nurraa qabi yaa Rabbi ijaaree nu qabi nu tokkummaan tollaa أشرف المرسلين محمد الأمين صاحب الرسالة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafii 11ffaa. Faayidaan Arabni ilmaan isii baadiyyaatti hoosiftuuf maali? Deebii: Haa qaamni ijoollee isii jabaatuuf, haa lubbuu ofiirratti hirkattee guddachuu barattuuf daa'imummaan. Arrabni isiillee haasawa haa qajeeluufi baadiyyaatti afaan Arabaa akka baratamuuf jechuu. Gaafii 12. Rasuulli Rabbii baadiyyaa Banii Sa'diitti maaltu itti argame? Deebiin: qoma isaanii baqaysuutu itti argame. Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu odeessee, Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam Jibriil itti dhufee haala Rasuulli Rabbii ijoollee wajjin taphataniin Rasuula Rabbii qabee lafaan dhahee qoma baqaysee qalbii keessaa fuudhe. Qalbii keessallee waan gurraattii wahii baase, tuni haada shayxaanaati jedheen. Eega kana distii warqii irraa taate keessatti bishaan zamzamaa fidanii dhiqaniin. Eega kana walitti qabanii hodhanii fi bootaa isiitti deebisan qalbii isaanii. Ijoollee wajjin taphatan fiigaa Rasuulatti dhufanii waan Rasuulli itti jiran agarraan fiigaa hoosiftuu isaaniitti dhaqanii himan. Maal jedhaniin? Muhammad ajjeefamee jiraa jedhanii itti himan. Isaan itti himnaaniin isiilleen fiigaa dhuftee ufitti qabdee hammattee galattee Rasuula Rabbii bootaa isaan itti waa tiisanii. Gaafii 13. Eegaa qomti isaanii baqaysuun kun itti argame Rasuula Rabbii Haliimaan maal goote? Deebiin: sodaatteetiniin fuutee haadhatti deebifte haga Rasuulli waggaa 6 gahanii. Eega kanaa fuudhattee of biratti deebifte ammallee. Gaafii 14. Qoma Rasuula Rabbii baqaysuun kun faayidaan maali? Deebiin: Rabbiin ol aane Rasuula ofii kana qopheessuu akka wahyii isaan qeebalaniif. Xabi'aa ilma namaatii fi waswaasa shayxaanaa garagaraarraa akka Rasuulli qulqullaawan Rasuula Rabbii tiisuudha. Gaafii 15. Maqaan haadha Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam eenyu, yoom duutellee? Deebii: Maqaan isii Aaminaa intala Wahbiiti. Ibnul Qayyim akki jedhe haati rasuula rabbii Makkaa fi Madiinaa jidduu bakka Abwaa jedhamutti duutee mormii hin qabuu jedha. Haala Madiinaarraa as deebituun eessumman isii ziyaartee eessumman rasuula rabbii ziyaarsiftee haala as deebituun duute. Umriin rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita haati duutu waggaa jahallee jedhama. Gaafii 16 faayidaan yookaa xikmaan rasuula rabbii yataamaa tahuudhaa maali? Deebii: Rabbiin ol aane rasuula isaa yataamaa godhee guddisuu fedhe. Kuni hikmaa hedduu qaba. San keessaa kanamaa mul'ate warri shakkii qabu diinal islaam kana keessa akka waan tokko tokko hin seensifne. Muhammad waanuma abboota isaa barbaada mootummaa jechaan akka qalbii isaaniitti hin dhagahamneef abbaatu guddisee mootummaa barbaadadhu jedheen jecha akka isaan hin yaanneef. Ilmaan yataamaa tahanii guddatanillee zamanuma hundaa yataamaan kun qixaaxii rabbi namatti buuseemi jecha akka beekaniif. Namni yataamaa tahe hujii dhiisee sadarkaatti gahuudhaaf yaaduu dhiisee akka hin teenneef ani yataamaadha jedhee. Yataamummaan rakkoomi jechuu. Gaafii 17 namni rasuula rabbii ofitti qabe eenyu eega abbeeraan isaanii du'e? Deebii: Gaafiin 17 namni rasuula rabbii ofitti qabe eenyu inni eega haati isaanii duute jechuudha. Deebiin akaakayyuu isaanii Abdulmuxalib ka jedhamutu ofitti qabeetiniin galeen barakaa wajjiin. Gaafii 18 umriin rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa akaakayyuun isaanii Abdulmuxalib du'u hagam? Ibnul Qayyim akka jedhe akaakayyuun isaanii ka ofitti qabeetiniin guddise akkasuma eega guddise ka inni irraa du'e wayita rasuulli rabbii waggaa 8 gayani jedhe. Eega kanaa abbeeraan isaanii Abuu Xaalib ofitti qabeetiniin guddise malee. Gaafii 19 wayita rasuulli waggaa 12 gayan maaltu itti argame? Deebii: Abbeeraan isaanii Abuu Xaalib fuudhee gara Shaamii deemeen. Bahiinsa isaa wajji bayan kana keessatti namicha tokko nama raagu argan, Buhayrii nama jedhamu. Abii Muusa al-Ash'ariin odeessee rabbi sarraa haa jaalatu. Abuu Xaalib rasuula rabbii fuudhee gara Shaamii bahe jedhe. Manguddoota Qureeshii warra naggaadee wajjiin. Wayita isaan namicha raagaa yookaan namicha nasaaraa ka rabbiin gabbaru kana ganda isaa dhufan, ganda isaa qubatanii namichaan kun itti dhufe jedhe. Achiin dura ganda kana wayita qubatan namichaan kun itti hin dhufu, isaanuu hin mil'atuuyi. Gaafa kana amma dhufee rasuula rabbii harka qabate jedhe. Namichi kun harka qabatee maal jedhe? Muhammadii kanaan mucaan kun sayyidul caalamiina tahaa jedhe. Rabbiin rahmataa facalamaa fi ergaa jedhe. Gosoonni Qureeshii maal jetteerree maaltu si beeksise sayyida tahuu jetteen? Isin waytitee fagoo as dhuftan yookaan gara kiyya as deemtan sani dhakaamuuni karaa kana jiru isin hin agartanii rasuula rabbiitii sujuuda godhaa. Nabiyyiidhaaf malee mataa gadi hin qabatan jedhe. Maal jedhaan duuba namichaan kiristaanaa ka Rabbi gabbaru kuni rabbumaa jedhaati eenyutuyyuu Muhammadii kanatti dhihaataa isin keessaa jedheetiin inni gaafate jedhe. Abuu Xaalibii jedhanii itti akeekan. Abuu Xaalibiin kadhatee kadhatee deebi'iin Shaamiin hin galinii warri achii hin dhiisu, nasaaraan hin ajjeefti yookaan Yahudaan, deemii galiinii Makkatti deebi'iin jedheetiniin rasuula Rabbiitiin karaa deebi'e Abuu Xaalib. Gaafiin 20ffaa, rasuulli odoo ergamanii nabiyyummaan argatin dura maal dalagaa turan? Deebii: re'eelee tiisaa turan. Abi Hureyra radiyallaahu anhu akki jedhe, rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam nabiyyoonni as dura dabranillee yoo re'ee tiisan malee hin taane, re'ee tiisanii jedhan. Atillee moo yaa rasuula Rabbii jedhanii sahaabaan gaafannaan, anillee re'ee tiisee sumuna nuu kafalanii yookaan maallaqa nuu kafalanii warri Makkaa akkasitti tiisaa turee jedhan rasuulli. Hadiisa Bukaariittu odeesse. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.